Ayyaanni saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa yeroo 20ffaan naannoo giddu galeessa Itoophiyaa magaalaa Hosaanaatti kabajama. Kabaja ayyaanichaa sababeeffachuun koreen olaanaa mana maree bakka bu'oota uummataa fi federeeshinii tuuta gaazexeessitootaa of keessatti qabatees hojiilee misoomaa naannichaa daawwachuun gamaaggameera. Daawwannicha irratti kan argaman afayaa'iin mana maree federeeshinii obbo Aaganyoo Tashaagar kabaja ayyaana saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaa naannichatti kabajamuuf qophiin gahaan taasifamaa jiraachuu dubbataniiru. Gaaffii ofiin of bulchuu waggoota dheeraaf ka'aa ture mootummaan jijjiiramaan deebii argachuun isaa naannolee ofiin of bulchuu eegalan irratti jijjiiramni guddaan akka dhufu taasiseera jechuun kanaafis misoomni magaalaa Hosaanaatti hojiitti hiikame agarsiistuu ta'uu dubbataniiru. ክልሎቹ ከተደራጁ በኋላ አመራር ነው የተደራጀው naannoleen erga hundeeffamanii booda hooggantootatu ijaarame boodaammoo humna guutuun dandeettiin misoomuuf qaban akka hojiitti hiikamu taasifame haluma kanaan naannolee hunda keessatti misooma ajaa'ibsiisaatu mul'ataa jira. Naannoleen dur turanis kanneen haaraa waliin wal faana jijjiirama guddaa agarsiisaa jiru. Sidaama kibba Itoophiyaa bakka hundatti gaaffiin misoomaa kana dura ka'aa turan bifa deebii argataniin misoomaa jiru. Hojii misoomaa magaalaa Hosaanaa keessa deemnee argineen sosochii misoomaa ajaa'ibsiisaan jiraachuu isaas argineerra. Kabajni ayyaana saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaan kan itti kabajamu magaalaan Hosaanaa kabaja ayyaanichaaf kan ta'u bu'uuraalee misoomaa isteediyeemii dabalatee hojiileen magaalattii keessatti hojjetamaa jiran hundi haala gaariirra akka jiran daawwannaa taasisaniin taajjabuus eeraniiru. አንዱ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል በወሳኝነት አንዱ ዓላማው Kaayyoon kabaja ayyaana saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa inni guddaan misooma naannichaa mirkaneessuudha. Sabootaa fi sablammoota walitti fiduudha. Faayidaan federalizimii inni guddaan isa kana. Ayyaana bara kanaa kan yeroo kamuu caalaa bifa ho'aan akka kabajnuu fi hojiin misoomaa magaalaa Hosaanaatti hojjetamaa jira. Hojiilee misoomaa yeroo gabaabaa keessatti xumuruu fi fakkeenyummaan magaalaa Finfinnee magaalota birootti hojiitti hiikamaa akka jiru argineerra. Isteediyeemii ayyaanichi keessatti kabajamu ji'a 2 keessatti xumuruuf masaraa ummata giddu gala Itoophiyaa bakka bu'u ijaaruu danda'anii jiru. Walumaa gala sochiin jiru gaariidha. Keessummoota simachuu qofti waan hafeef fakkaatam. Pirezidaantiin naannoo giddu galeessa Itoophiyaa Dr. Ndaashaw Xaasoo ayyaana saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaa sadaasa 25 irraa eegalee sirnoota garaagaraan bifa Itoophiyaanota madaaluun akka kabajamuuf qophii gahaa taasisaa jiraachuu dubbataniiru. Ayyaanichi naannichatti kabajamuunis hojiilee misoomaa naannichaa beeksisuuf carraa guddaa kan uumu ta'us eeraniiru. ዲሞክራሲያዊ መግባባት ለህብረ ብሔራዊ አንድነት waliigaltee dimokiraasummaa tokkummaa sabdaneessummaaf kan jedhu keessa yaadota hiikoo guddaa qabantu jiru. Nutis kana bu'uura taasifachuun qophii taasisaa kan jirru. Itoophiyaa mul'isuu fi beeksisuu bifa danda'uun qophaa'aa jirra. Keessummoonni keenya hanga ayyaanicha kabajanii xumuranitti nageenyi isaanii mirkanaa akka ta'uuf aadaa, safuu fi duudhaa naannoo keenyaa beekanii akka deebi'aniifis dargaggoota karaa adda addaan leenjisuun qopheessaa jirra. Qabeenya uumamaa fi hojiilee misoomaa naannoo keenyaa beeksisuuf illee carraa guddaa waan nuuf uumuuf haala gaariin qophaa'aa jirra.